There are a lot of people around the world. Namoonni baay'een addunyaa guutuu jiraatu. Addunyaa kana keessa namoonni biliyoona 6 ol ta'an jiru. Isaan keessaa baay'een isaanii musliimota akkasumas baay'een isaanii har'a galgala kana kan daawwatan ta'uun abdadha. Nuti yaadachuu qabna. Wanti har'a galgala kana irratti mari'achaa jirru yaada qofaa osoo hin taane namoota dhugaa fi jireenya dhugaa hundumtuu Waaqayyoon kan uumame. Kanaafuu kana yaadachuu qabna. Maaliif akka as jirru kaayyoo akkamiif akka as jirru yaadachuu qabna. Kana booda xumura irratti bal'inaan irratti mari'anna. Garuu kana kadhannaadhaan jalqaba. Isinis na waliin akka dabalamtan abdadha. Maaloo na waliin kadhannaadhaan makamaa. Akkasumas Waaqayyo uumaan keenya garaa keenya dhugaa isaatiif akka nuuf banu haa gaafannu. Akkasumas isa beekuu fi namootaaf isa beeksisuuf. Inni madda jireenyaa waan ta'eef haa kadhannu. Let us pray. God, thank you so much for creating us. You didn't have to do that. Yaa Waaqayyo, nu uumuu keef galanni guddaan siif haa ta'u. Kana gochuu hin qabdu turte. Nu uumuuf dirqama amalaa homaa hin qabdu turte. Jaalala kee malee homaa sababa nu uumuu keetii ibsuu hin danda'u. Yaa Waaqayyo, akka nuti waan nu qabnu hundaan si kabajnu ni kadhanna. Akka mucaa tokkotti subhaana Allah, galanni hundi Waaqayyoof haa ta'u. Alhamdulillah, faarfannaan hundi Waaqayyoof haa ta'u jedhee kadhachaan ture. Amma immoo yaa Waaqayyo caalatti si gaafadha. Yeroo kana ofii kee sammuu keenyaa fi garaa keenyaan kabajuuf itti fayyadami. Beekumsaa fi dhugaadhaan nuuf dhiyoo ta'i. Nu waliin as ta'i. Maqaa keetiin yeroo walitti qabamnu ati achi jira jetteetta. Gooftaa gara dhugaatti nu geessi. Maqaa keetiin kana ni kadhanna. Ameen. Amen. Now, when I was born here in the United States, which hopefully you can tell by my accent. Not all Muslims come from overseas. Otherwise, I would sound like this, and maybe it would be a bit different for you. But no, I sound like this. I'm American. Yommuun dhaladhu Ameerikaa keessatti dhaladhe. Kana sagalee koo irraa akka hubattan nan abdadha. Musliimonni hundi biyya alaa irraa hin dhufan. Osoo akkas ta'ee sagaleen koo akkas fakkaata ture. Isiniifis garaagarummaa xiqqoo qabaachuu danda'a. Garuu lakki sagaleen koo akkana. Ani Ameerikaadha. Musliimonni baay'een Ameerikaa keessatti dhalatanii guddatan. Kanaafuu musliimonni gosa garaagaraa jiru. Musliimota godaantota ta'an qabdu, musliimota asitti dhalatan qabdu, musliimota amanamoo ta'an qabdu, musliimota maqaa qofaan jiran, musliimota gosa adda addaa. Maatiin koo maatii amantii cimaa qabudha. Haati koo intala miisiyoonaa Islaamaa turte. Kanaaf daa'ii jedhanii ishee waamu turan. Ammas ni waamu. Daa'iin nama jireenya isaa guutuu nama gara Islaamummaatti affeerudha. Akaakayyuun koo Indooneeziyaa keessatti jireenya isaa guutuu bosona keessa Islaama lallabuun namoonni Muhammadii fi Quraana fudhachuun Allah waaqa isaanii akka ta'uuf affeeraa turedha. Kanaaf haati koo intala miisiyoonaa Islaamaa amantii cimaa qabu waan turteef yeroo Ameerikaa dhufte maatii amantii cimaa qabu guddisuuf qophooftee turte. Akoon koo isheenis intala miisiyoonaa Islaamaa turte. Yugaandaatti dhalte. Abbaan ishee ogeessaa fi lallabaa Islaamaa ture. Kanaaf musliimota jireenya isaanii guutuu Islaama lallabuuf dabarsan qabna. Kunis dhaala haadha koo irraa dhufee fi amantii cimaa qabudha. Abbaan koo bara 70moota keessa Paakistaan irraa dhufe. Innis guyyaa Elvis du'ee dhufe. Kanaaf Ameerikaa irratti hangam akka beeku hubadhaa. Yeroo buufatu gaazexaa ilaale. Gaazexaan mootiin du'eera jedha. Innis dimokiraasii qabna jedhee yaade. Kana hunda irra deebi'ee barachuun qaba jedhe. Haala kanaan warri koo biyya kana dhufan. Baay'ee qulqullummaan dhufan. Aadaa isaanii fi maatii isaaniif baay'ee jaalala qabu. And so when I was born, my mom taught me how to live a devout Muslim life. Yeroon dhaladhu haati koo jireenya musliimaa amantii cimaa qabu akkamitti jiraachuu kan qabu na barsiiste. Innis kutaa jireenya keenyaa keessaa isa tokko ture. Kanaaf kun akkam fakkaata. Umrii koo xinnummaatti kutaa Quraanaa hedduu baradhe. Boqonnaa Quraanaa 700 booda jiran afaan Arabaatiin umrii koo waggaa 5tti qabachuu danda'eera. Garuu kana gochuun dirqama. Kun waan cimaa miti. Kadhannaa guyyaa guyyaa yoo dubbisuuf deemta ta'e, musliimonni kan godhan, musliimonni amanamuun kan godhan kutaa Quraanaa qabachuu qabda. Guyyaa guyyaan abbaan koo yeroo kadhannaatti nu geessu Quraana yommuu dubbisu nan dhaga'a ture. Kanaaf qabachuu dandeessa. Macaafa qulqulluu guyyaa guyyaan yoo dhageesse qabachuu dandeessa. Akkasumas nuti akka musliimotaatti akkasitti baranne. Guyyaatti yeroo 5 kadhachuun Quraana guutuu afaan Arabaatiin umrii koo waggaa 5tti dubbiseera. Kanaaf musliima amanamoo ta'uun akkas fakkaata. Barreeffama kee qabatta. Waaqa waan gootu hunduma keessatti ni yaadatta. Amma akka mucaatti Ameerikaa keessatti akkam fakkaata isa jedhu xiqqoo ibsuuf haati koo Nabil aadaa Muhammad hordofuu qabda jettee na barsiifti. Kanaaf kun akkam fakkaata. Ganama yeroon dammaqu siree irraa osoo hin ka'in dura kadhannaa tokko nan dubbisa ture. Alhamdulillahilladhi ahyana ba'da ma amatana wa alayhi nushur. Anyone speak in tongues? Afaan haaraan kan dubbatu as jiraa? Hin jiru. I didn't know what it meant, by the way. No one had taught me the translation of that. Hiika isaa hin beeku ture. Eenyullee hiika isaa natti hin barsiifne. Kadhannaa kana afaan Arabaatiin dubbisuun eebbanuu fi mana keenyaaf fida ture.
Garuu hiikni kadhannaa kanaa galanni hunduu isa naaf jireenya kenneef, isa na ajjeesuuf, deebisee isa na kaasuuf haa ta'u kan jedhu ture. Kanaaf kun kadhannaa Waaqayyoof jireenya nuuf kennaa fi du'aa ka'uu duraa kan agarsiisudha. Garuu kadhannaan guyyaa guyyaan kadhannu kun Waaqayyoof galata jennee na rafsiisee hirribaa kan na kaasuuf kan jedhu nutti fakkaata. Akkamitti ofii koo dammaqsu akkan qabu hin beeku ture. Galanni hunduu isa naaf jireenya deebisee kennuuf guyyaa guyyaan na dammaqsuuf haa ta'u. Yaadni akkasii kan musliimonni amanamoon qabanidha. Ganama siree irraa osoo hin ka'in dura waa'ee Rabbii yaadu. Siree irraa ka'ee gara mana fincaanii yommuu adeemu gochoota islaamaa ilaalchisee yaadaanan tura. Sababiin isaas gara mana fincaanii yeroo deemu miila koo bitaatiin dursuun qaba. Mirgaan hin danda'u. Sababiin isaas Muhammad yeroo gara mana fincaanii deemtan miila keessan bitaatiin dura deemaa jedhanii barsiisaniiru. Achi booda yeroon gara dhiqannaa dhiyaadhu kadhannaanan jedha. Akkasumas dhiqannaa sirna qabeessa kan sagada guyyaa keessaa isa duraatiif of qopheessuuf godhuuf jedha. Kana hunda gidduutti wantoota tokko arabeeffaan nan jedha. Maatiin koo mana keessatti afaan Arabaatiin hin dubbatan. Nuti afaan Urduu kan Paakistaan dubbanna. Garuu Muhammad afaan Arabaatiin dubbateera. Kanaafuu nuti kadhannaa kana hunda afaan Arabaatiin baranna. Muhammad fakkaachuuf fi Waaqa kabajuuf jecha. Kanaafuu ergaan kadhaa kana jedhe booda gara iddoo sagadaa kan kutaa nyaataa keenya cinaa jirutti deema. Akkasumas sagada koo isa duraa kan farjii jedhamu nan sagada. Garuu sagada sana dura kadhaa tokkoon qaba. Akkasumas sagada booda kadhaa biraan qaba. Kanaafuu guyyaa guutuuf mana koo osoo hin gadhiisin dura kadhaa qofan jedhaa jira. And once I got to school, then my mom had taught me something else about my identity. So one half of my identity was to live a devout Muslim life, but my mom, who came from Pakistan, she understood the West to be a Christian nation. Most people who are immigrants to the West, they see America, they think this is a Christian nation. And so what they see on TV, what they see in the public, what they see everybody doing, they impute all of that to Christianity. Achi booda yeroo mana barumsaa ga'u haati koo waa'ee eenyummaa koo qofa miti kan na barsiifte. Gidduun eenyummaa koo inni tokko jireenya musliimaa amanamummaa jiraachuu ture. Garuu haati koo kan Paakistaan irraa dhufte baha kiristaanaa beekti turte. Namoonni hedduun kanneen gara bahaa godaanan Ameerikaa yeroo argan biyya kiristaanaa jedhanii yaadu. Kanaafuu wanta TV irratti argan, wanta uummata keessatti argan, wanta namoonni hundi raawwatan hunda kana kiristaanummaatti dabalu. Kanaafuu amaloota gadhee fi saalaan alaa kan filmoota keessatti argan, amaloota gadhee fi saalaan ala kan daandii irratti argan, akkasumas uffata namoonni galaana irratti uffatan musliimonni godaantonni giddugaleessaan kana kiristaanummaatti dabalu. Sana booda maal jedhu ree? Haati koo Nabil kiristaanummaa irratti qophaa'uu qabda. Islaamummaan maaliif dhugaa akka ta'e beekuu qabda. Yeroo namni tokko si gaafate maaliif islaamummaan dhugaa akka ta'e amantii kee islaamaa ittisuuf sababii gahaa kennuu danda'uu qabda. Akkasumas namoota qormaata keessa buusuu fi kiristaanummaan maaliif sobaa akka ta'e agarsiisuu danda'uu qabda jettee na barsiifte. Kanaafuu umrii gabaabduutti kitaabota waa'ee kiristaanummaa barsiisan akkasumas caqasoota macaafa qulqulluu namoota itti himuu fi wangeelli maaliif sobaa akka ta'e ibsuuf na gargaaran dubbisaan ture. Kanaafuu yeroo mana barumsaa ga'u hiriyoo tokko wajjin nan haasa'a. And so when I'd get to school, I'd have conversations with friends. I remember a very specific one from 11th grade. It was in my Latin class. Haasaa tokko kan kutaa 11ffaa keessa tureen sirriitti nan yaadadha. Kutaa Laatiin koo keessa ture. Intalli tokko fuuldura koo jirti turte. Isheen xiqqoo maraattuu natti fakkaate. Fuula ishee irratti nagaa guutuu qabdi turte. Ishee rukuti dammaqi jedhiin nama godha ture. Yeroo dubbattu haala ho'aa ta'een fi laphee guutuun ture. Nuti ishee maraattuu jenneera. Gooftaadhaaf gubachuu isheen beekamti turte. Garuu wanta sana yoo hin beektan ta'e isiniif hin galu ta'a. And so she turns around one day and she says to me, Nabil, can I ask you a question? Guyyaa tokko isheen garagaltee Nabil gaaffii si gaafachuu nan danda'a naan jette. Qabdaa itti fufi. Isheenis Yesuus beektaa naan jette. Anis gaaffii kanaaf deebii kennuuf qophaa'eera. Barreeffamnis naaf kennameera. Kanaafuu ani isheetti dhugaa dubbachuuf beeksisi. Ani Yesuus beeka jedheen xiyyeeffannoon na ilaalte. Anis Quraanni Yesuus dubroo irraa dhalate jedhee na barsiisa. Quraanni Yesuus nama dinqisiisaa bara baraan jiraatan keessaa jedhee na barsiisa. Quraanni Yesuus jaamaa fayyisuu, barcuma qulqulleessuu, du'aa kaasuu danda'eera jedha. Quraanni Yesuus Masiihiidha jedha. Anis inni musliima ta'uu isaa beeka. Dhuma baraatti deebi'ee ni dhufa. Akkasumas guyyoota boodaa ni jalqaba. Isheen ijji ishee bal'aa natti ilaalti. Sababiin isaas anis barreeffamicha irraa gargar ba'e ta'uu qaba. Kanaafuu ani itti fufee jedheen. Beetsi ani Yesuus Waaqa miti jedheen beeka. Isheen lakki Nabil inni kun kutaa baay'ee barbaachisaadha. Yesuus Waaqadha jette. Anis dhugaa jettee kana ni amantaa jedheen. Isheen eeyyee jette. Anis amantii keetiif Yesuus Waaqa ta'uun isaa barbaachisaadha jedheen gaafadhe. Isheen eeyyee jette. Anis tole gaariidha. Yeroo wangeelota afran sitti agarsiisa. Wangeelonni manca'aniiru jedheen amana. Amanamoo ta'uu hin danda'an jedheen yaada. Garuu yeroo ammaaf beeksi wangeelonni amanamoodha jenna. Akkasumas wanta yeroo hunda jedhan sana ammas ni jedhu. Yesuus wangeelota keessatti eessatti Waaqa ta'uu isaa dubbata.
Isheen yeroo muraasaaf yaadde. Achiin booda egaa Yesuus abbaa fi ani tokko yoo jedhu moo jette. Anis inni waaqa ta'uu isaa dubbachuu miti. Inni ifatti maal akka dubbatu achitti dubbata. Ani barattoonni koo tokko akka ta'an nan kadhadha. Akkuma ani abbaa wajjin tokko ta'e jedha. Kanaafuu inni abbaa wajjin tokko ta'uu isaa dubbachuu miti. Inni waaqa ta'uu isaa dubbachuu miti. Inni hafuuraan tokkummaa qabaachuu isaa dubbata. Kanaafuu inni barattoonni isaa hafuuraan tokko akka ta'an kadhata. Akkuma inni abbaa wajjin tokkummaa qabu. Keessumaa Yesuus waa'ee ofii isaa maal akka jedhu yoo arguu barbaadde maaliif wangeela Maarqos hin ilaaltu? Yesuus tuuta gidduu yeroo adeemu namni tokko isa tuqa. Innis eenyu kan na tuqe jedha. Waaqni eenyu akka isa tuqe hin beeku naan jechaa jirtaa? Yeroo inni maaliif gaarii naan jetta? Waaqayyo isa tokkicha duwwaa malee namni gaariin tokkollee hin jiru jedhu hoo? Gaaffii sana yoo gaafate akkamitti waaqa ta'uu danda'a? Boqonnaa Maarqos 13 keessatti yeroo inni dhuma baraa eenyu illee hin beeku, ergamoonni illee hin beekan, abbaa qofatu beeka jedhu hoo? Beetsi inni yeroo dhumaa hin beeku jechuun isaa ifadha. Gooftaa qofatu yeroo dhumaa beeka. Kanaafuu akkamitti waaqa ta'uu danda'a? Yeroo inni yeroo dhumaa hin beeku Waaqayyo qofatu beeka jedhe. Ati garuu kitaaba Yohaannis caqasteetta. Yoo wangeela Yohaannis caqasuu barbaadde waa'ee caqasa Yesuus abbaan ana irra guddaadha jedhu hoo? Ani ishee ilaalaa fi caqasoota macaafa qulqulluu caqasaa yommuun itti fufu isheen kana dura kutaalee kana akka hin ilaalle naaf gale. Kanaafuu beetsi yoo eenyummaa Yesuus beekuu barbaadde waa'ee Islaamaa na gaafadhu. Ani Yesuus isa dhugaa siifan qoodha jedheen. Mana barumsaa sadarkaa lammaffaa keessa yommuun jiru namni tokko wangeela yoo natti hime haaluma kanaan deema ture. Ani yaalii isheen wangeela natti himuuf goote fudhee da'awaa koo godhadhe. Ani yaalii isheen wangeela natti himuuf gooteen ishee gara Islaamaatti affeere. Sababiin isaas isheen sababa amantii isheef hin qophoofne. Amma immoo wanta tokko ibsuun barbaada. Yeroo isheen Yesuusin akka amanu na gaafattu ulfinni ani isheef qabu dabaleera. Sababiin isaas namoota kutaa koo keessa jiran hunda kanneen kiristaana ofiin jedhan ilaaleera. Akkasumas ani gara jannataa deemuuf Yesuusitti amanuu akkan qabu akka amanan beeka ture. Haa ta'u malee isaan keessaa homtuyyuu takkaa na hin gaafanne. Kanaafuu wantoota lama keessaa tokko dhugaa ta'uu qaba jedheen yaade. Yookaan isaan dhugumaan amantii isaanii hin amanan yookaan gara jahannam yoon deeme homaa isaanitti fakkaatu. Yoo ati akka kiristaana tokkotti Yesuusitti akkan amanu na hin gaafanne ta'e yookaan ati dhugumaan amantii kee hin amanne yookaan gara jahannam yoon deeme homaayyuu sitti fakkaatu jedheen amana. Kanaafuu ulfinni ani isheef qabu baay'ee ol ka'e. So my respect for her went through the roof. And by the way, it was really easy to mess with Christians on stuff because a lot of people hadn't thought about things. Akkasumas kiristaanota irratti wantoota irratti qoosaan salphaa ture. Sababiin isaas namoonni baay'een waa'ee wantootaa hin beekan ture. Yoo ani bashannanuu qofaan barbaade ta'e jecha sana nan jedhe. Sadan tokkummaa naaf ibsi. Namoonni sun waa'ee isaa hin yaadne. Kanaafuu sadan tokkummaatti ni amantaa? Eeyyeen nan amana. Maarree maalummaa isaa naaf ibse. Waaqayyo sadii tokko keessatti. Maal? Inni bottaallee saamunaa miti. Waaqayyo sadan tokko keessatti jechuun maal jechuudha? Kana naaf ibsuu dandeessaa? Eeyyee fakkeenyota nan argadha. Waaqayyo akka cabbii fi bishaanii fi hurriiti. Lakki inni miti. Waaqayyo akka cabbii fi bishaanii fi hurrii miti. Akkasumas lakki akka killeeti jedhu. Ani immoo kun hammaataa deeman jedha. Waaqayyo sadii tokko keessatti jechuun maal jechuudha? Akkasumas yeroo baay'ee namoonni xumura irratti inni iccitii Waaqayyooti. Amantiidhaan amanuu qabda jedhu. Ani immoo kun natti dhaga'amuun isaa ati jecha amantii beekumsa dhabuu bakka buusuuf fayyadamta. Akkasumas amantii sana keessaa homaa hin barbaadduun jedhaan. Akkasumattiin kiristaanummaa ilaale. Akkasumas yeroo hunda kiristaanota waliin yeroon haasa'u amantii koo akka musliimaatti cimsa. Akkasumas ani islaama namootatti qooduu nan barbaada ture. Sababiin isaas ani sadan tokkummaa akka shirkii yookiin waaqayyo tokko qofa hin jenneetti nan arga ture. Akkasumas shirkiin cubbuuwwan hunda keessaa isa tokko kan baay'ee hamaa ta'e. Amma kun hundinuu nama abdii isa keessa jiruuf sababa qabu yoon argadhe qofaa jijjiiramuu danda'a ture. Kanas ta'e sana kun ajaja macaafa qulqulluu Phexros isa duraa boqonnaa 3:15 irratti jirudha. Waa'ee abdii isin keessa jiruuf nama isin gaafatee deebii isin irraa barbaaduuf deebii ga'aa deebisuuf yeroo hundumaa qophaa'oo ta'a jedha. And the first time I met a Christian who was ready with that was in college. So I've already decimated the faith of a lot of people going up to college. Akkasumas yeroo jalqabaaf kiristaana kanaaf qophaa'aa ta'e kanan arge kolleejii keessatti ture. Kanaafuu ani duraan dursee amantii namoota baay'ee kolleejii deeman balleesseera. Kanaaf ani ofitti amanamummaa guddaadhaan kolleejii ga'e. Akkasumas hiriyaa tokko godhadhe. Amma hiriyaan kunii fi ani dorgommii haasawaa fi falmii uummata duratti baanee turre. Akkasumas kutaa tokko waliin qooddannee turre. Halkan tokko inni yommuu macaafa qulqulluu dubbisuun arge. Kanaafuu ani kun bashannanaa ta'a. Kiristaana biraa haa balleessinu. Bashannanaa haa ta'u jedheen yaade. Kanaafuu ani hiriyaa koo ilaale. Maqaan isaa David ture. Akkasiin jedheen. David, kitaabni ati dubbisaa jirtu amanamaa akka hin taane beektaa? Yeroo booda manca'eera jedheen. Innis macaafa qulqulluu isaa dubbisaa ture cufate. Akkasumas itti fufi jedhe. Kun mallattoo natti ta'uu qaba ture. Kun karaa koo hin deemne. Garuu ittan fufe. Anis David,
Yesuus afaan Aramaayikii dubbata miti. Akkasumas waldaan kiristaanaa jalqabaa Palestiinaa keessa turte, Yerusaalem keessa turte, Israa'el keessa turte. Kanaafuu afaan Ibrootaa dubbatanii jiraachuu qabu. Haa ta'u malee yeroo kakuun haaraan barreeffamu afaan Giriikiin barreeffame. Kanaafuu hiikaa jechoota Yesuusii qabda. Duraan dursee hin barreeffamne. Akkasumas kakuun haaraan yeroo dheeraaf waldaa kiristaanaa keessa ture dhugumaan afaan Giriikiin hin turre, afaan Laatiniin ture. Kanaafuu hiikaa biraa qabda. Sana booda waggoota 1000f afaan Laatiniin ture. Duraan dursee afaan Jarmaniitiin hiikame, afaan Jarmanii immoo afaan Ingiliffaatti deeme. Akkasumas achirraa KJV arganna. Inni hiikaati. Kanumaaf KJV, NIV, ESV, NRSV, VVV macaafa qulqulluu gargar ta'e baay'ee qabda. Isa kamtu dhugumaan dubbii Waaqayyooti kan jedhu akkamittan beekuu danda'a? How can I know which one is actually the word of God? Now that had worked on many Christians. Amma kun kiristaanota baay'ee irratti hojjeteera. Akkasumas ani ulfaatina falmii koorraa kan ka'e na jala cacca'uuf jira jedhee qophiirran ture. Garuu Deevid na ilaalee akkas jedhe. Nabil, gaaffii tokko si gaafadha. Amma daqiiqaa muraasa dura haadha kee bilbilaan dubbisaa turte. Sun afaan Ingiliziin ture? Anis lakkiin jedheen. Innis garuu yeroo isheen maal akka jette natti himtu afaan Ingiliziin natti himte. Sun hiikaa dogongoraa ture? Lakki. No. Dhaggeeffadhu Nabil, yeroo afaan baay'ee beektu ergaa afaan tokkoon kenname fudhattee ergaa sana afaan biraatti sirriitti hiikuu dandeessa. Akkasumas ergaa sana eegdee jirta. Kanaaf sun waan barattoonni isaa hojjetan qofaadha. Isaan Yesuus dhaggeeffachuu danda'u. Yesuus afaan kamiinuu haa dubbatu afaan Giriikitti barreessuu danda'u. Akkasumas barruu harkaa kakuu haaraa afaan Giriikiin qabnu sana keessaa kutaalee 6,000 ol har'a qabna. Dabalees yoo kutaalee sana keessaa tokkollee hin qabne ta'e qabannaa keenya keessaa hiikaa Laatinii, Kooptikii fi Siriyaakii 10,000 ol kan barruu harkaa kakuu haaraa afaan Giriikii durii qabna. Dabalees yoo hiikaalee sana keessaa tokkollee hin qabne ta'e caqasoota kakuu haaraa 30,000 ol kan abbootii waldaa kiristaanaa durii qabna. Kanneen waldaa kiristaanaa durii wajjin kakuu haaraa guutuu yeroo baay'ee irra deebinee ijaaruu dandeenya. Nabil, ergaa kakuu haaraa jalqabaa mirkanaa'inaan beekna jedhe. And I looked at him and I said, David, you're making this up. I said, I've talked to dozens of Christians. No one have told me this before. Ani isa ilaalee, David, kana ofuma keetii uumaa jirta jedheen. Ani kiristaanota hedduu waliin haasa'eera. Namni tokkollee kana dura isa kana natti himneen jedheen. Innis, ani ofuma kun isa kana uumee dubbachaa kan jiru yaaddaa jedhe. Eeyyeen, ani kana ofuma keetii uumtee dubbachaa jirta jedhee yaada. Innis, egaa itti adeemi naan jedhe. And so from that point on, David and I start arguing about these things, but we do it in a pursuit of truth. Kanaafuu sana booda David fi ani waa'ee wantoota kanaa falmuu jalqabne. Garuu dhugaa barbaacha keessa goone. Dhugaa dubbachuuf baay'ee waan wal falminuuf yeroo hunda duuba teenyee waliin falmuu akka dandeenyuuf dareewwan waliin galmee gochuuf murteessine. Mana walii keenyaa deemee qo'anna. Akkasumas falmii dabalataa goona. Kanaaf yeroo sana keessatti sababii dhugaa barbaacha keessatti yeroo baay'ee waliin dabarsineef hiriyaa cimaa taane. Xumuratti ani fuudha isaa irratti nama fuudhaa tokkon ta'e. Yeroo mucaan isaa inni jalqabaa dhalatu achiin ture. Yeroo kana hundumaa isaa wajjin dabarse. Isaaf dhiyoo ta'e. Kanaaf sana keessatti David na fudhachuu akka danda'u beeka ture. Yeroo nama amanachuu dandeechu akkasumas inni wangeela siif qoodu dhiibbaa guddaa uuma. Yoo nama tokko amanuu hin dandeessu ta'ee fi jireenya kee ammaa dhiistee fannoo akka fudhattu yoo siif hime maaliif isa dhageessa? Haa ta'u malee yoo nama ilaalcha addunyaa kee diiguuf yaaluu fi jaalala isaa beektu qabaatte sana booda isaa wajjin ni firoomta. Isa dhageessas. Kanaafuu michummaan sun wangeela dhaga'uu koo jalqabuuf baay'ee murteessaa ture. Kunis yeroo dheeraa fudhata. Kun waan guyyaa tokkotti raawwatame miti. Garuu waggaa tokko booda gara xumuraatti dhimma kana irratti ga'uu danda'eera. All right. The New Testament manuscripts are reliable. I didn't believe in the gospel or anything like that. It was just the New Testament manuscripts. It took me a year, but I realized. Tole barreeffamni harkaa kakuu haaraa amanamaadha. Wangeela yookiin waan akkasii hin amanne ture. Barreeffamoota harkaa kakuu haaraa qofa ture. Waggaa tokko natti fudhate. Garuu akkaataa barreeffamoonni harkaa kakuu haaraa itti baay'atan, akkaataa isaan itti barreeffamanii fi waldaa jalqabaa keessatti argaman hubadhe. Akkasumas namni tokkollee macaafota kana to'achuu fi jijjiirama hin mul'anne isaan irratti fiduu akka hin dandeenye hubadhe. Salphaatti karaan sana itti gootu hin jiru. Kanaafuu waggaa tokko booda kutaaleen macaafa qulqulluu haala wal fakkaatuun fi beekamuu hin dandeenyeen jijjiiramuu akka hin dandeenye gara xumuraatti ga'e. Kana gochuun hin danda'amu. Kanaafuu gara David deebi'ee dhaga'i David kakuu haaraan amanamuu akka qabu nan arga. Garuu Yesuus waaqa ta'uu isaa kakuu haaraa keessatti takkaa hin argine jedheen. Amma yaadadhaa. Kun musliimotaaf dhimma guddaadha. Sababiin isaa duraan dursee akkan jedhe musliimoonni Yesuus Masiih akka ta'e amanu. Musliimoonni Yesuus nama dinqisiisaa bara baraan jiraatan keessaa akka ta'e amanu. Musliimoonni tokko tokko inni raajii cubbuu hin qabne, raajii cubbuu malee lafa kana irra deeme tokkicha akka ta'e amanu. Garuu yeroo Yesuus waaqa jettan ija musliimotaa keessatti kufrii gadhee gootan.
Quraanni ifatti boqonnaa 4 lakkoofsa 171 fi boqonnaa 5 lakkoofsa 72 keessatti yoo Yesuus Waaqa akka ta'e amantan ibidda seentu jedha. Ilaalcha musliimotaa keessatti kana irratti falmiin hin jiru. Boqonnaa 5 lakkoofsa 116 Yesuus Allah wajjin haasa'aa akka jiru agarsiisa. Allah yaa Yesuus namoonni si waaqessuu akka qaban isaanitti himteettaa jedhaan. Innis waan akkasii isaanitti himuuf mirga hin qabu jedha. Kanaafuu yaadni Yesuus Waaqa ta'uu isaa Islaamummaa keessatti kufriidha. Yeroo Yesuus Waaqa ta'uu hin danda'u jedhan Waaqayyoon ittisuuf yaalaa jiru. Egaa gaaffiin anaaf amma kakuun haaraan amanamummaa akka qabu hubadheera. Eeyyee gaariidha. Garuu Yesuus achi keessatti Waaqa ta'uu isaa takkaa hin dubbanne jedhe. Amma xiyyeeffannaa guddaan qo'annaa eegale. Wantoota ilaaluuf yaale. Hiriyaan koo Deevid jalqaba Wangeela Yohaannis natti kenne. Kana dubbisi jedhe. Anis yeroo Wangeela Yohaannis dubbisu Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 1 irratti Yesuus Waaqa akka ta'e dubbata. Fagaachuun qabu. Sagalichi jalqaba waan hundumaa dura ture, sagalichi Waaqayyo bira ture, sagalichi ofii isaa Waaqayyo ture. Maarree sagaleen maalii? Lakkoofsa 14 irratti sagalichis nama foonii ta'e nu gidduus buufate, ulfina isaa isa ayyaanaa fi dhugaadhaan guutes argine. Lakkoofsa kana yeroon ilaalu kana keessaa ba'uuf karaa barbaaduuf yaalaan jira. Sababiin isaas yeroo mucaa ture irraa jalqabee Yesuus Waaqa ta'uu akka hin dandeenye natti himameera. Amma immoo kakuun haaraan keessan amanamummaa qaba jedheen amana. Kun akkamitti kana jedha laata? Kanaafuu ani akka kanaanan ofirraa ittise. Amma Yesuus ofii isaa Waaqa jedhaa hin jiru. Kun kan Yohaannis barreessedha. Ani Yesuus ofii isaa Waaqa iddoo itti jedhu arguun barbaada. Then as you go through the Gospel of John, you see things that Jesus says, like in John chapter 8, verse 58. Sana booda yeroo Wangeela Yohaannis keessa deemtan, Yesuus waan inni jedhe fakkeenyaaf Yohaannis boqonnaa 8 lakkoofsa 58 irratti Yihuudoonni tokko tokko isa gaafatan. Isaan atoo waggaa 50 iyyuu hin guunne eessa Abrahaam hin argite jedhaniin. Yesuus immoo deebisee dhuguman isinitti hima. Abrahaam utuu hin dhalatin iyyuu ani jira ture isaaniin jedhe. Amma yeroo musliima taatan duraan jecha ani jiraatadha yookiin I am jedhu hin dhageenye. Hiika isaan beektan. Garuu yeroo namni tokko seera ba'uu boqonnaa 3 lakkoofsa 14 iddoo Waaqni Museetti maqaan isaa ani jiraatadha jedhuun sana isinitti agarsiisu sana booda Yesuus maal dubbachaa akka jiru hubachuu jalqabdu. Namni tokko isa gaafate. Atoo waggaa 50 iyyuu hin guunne. Yesuus immoo deebisee Abrahaam utuu hin dhalatin iyyuu ani jira ture jedhe. Ani yeroo hunda Abrahaam dhalachuu isaa dura jiraa? Eeyyee. Sababiin isaas maqaa Waaqaa karaa Museen himame fudhachaa jira. Kanaafuu baay'ee ifadha. Akkuma kana musliimoonni dhaggeeffachaa jirtan fi kun kan amansiisu miti jedhaa jirtan gara Yohaannis boqonnaa 20 lakkoofsa 28 deema. Achitti namni tokko Yesuusiin Waaqa jedhee isa waama. So then my response to that was, well, forget the Gospel of John. It was written too late. Sana booda deebiin koo sanaaf Wangeela Yohaannis raafadhu yeroo booda barreeffame sun amanamummaa hin qabu. Ani gara Wangeela duraatti deemuun barbaada. Bakka jalqaba irratti barreeffame ilaaluun barbaada. Yesuus Waaqayyo dhahee dubbate akka carraa ta'ee bal'inaan asitti seenuuf yeroo hin qabu. Garuu sana isinittan hima. Xumurri Wangeela Maarqos Wangeelli jalqaba barreeffame Maarqos boqonnaa 14 lakkoofsa 62dha. Kutaa tokkicha kana keessatti Yesuus si'a 2 yookiin 3 macaafa qulqulluu irraa caqasee ani Waaqa Museeti, ani Waaqa Daani'eliiti, ani Waaqa Daawitiiti jedha. Akkasumas ifatti waan godheef yommus hangafni lubootaa sun aaree uffata isaa tarsaase. Amma immoo dhuga baatu maaliin barbaachisa ree? Waaqayyoon arrabsuu isaa isin iyyuu dhageessaniittu maal isinitti fakkaata jedhe. Kunis sababa isaan isa fannisuuf murteessaniif ture. Osoo inni Waaqa miti ta'ee isa fannisuun isaanii sirrii ture. Kanaafuu Yesuus Waaqa ta'uu isaa dubbateera. Amma kun sammuu koo irratti maal akka godhaa jiru tilmaama. Sababiin isaa inni musliima ta'ullee kakuun haaraan amanamummaa akka qabu amanee jira. Kakuun haaraan sunis Yesuus Waaqa ta'uu isaa dubbachaa akka jiru argaan jira. Kun waan ani Islaamummaa irratti baradhe hunda soba taasisa. Sababiin isaas Yesuusii kabajuu qabna. Garuu asitti ragaa inni Waaqa ta'uu isaa itti dubbate jira. Kana maal gochuun danda'a? Waldhabbiin hubannoo kun na oofuu jalqabe. Hanga ammaatti hiriyaa koo Deevid wajjin qofa falmaa ture. Garuu amma qorannoon kun jireenya koo murteessuu akka danda'u hubadhe. Kanaafuu haala guddaan kadhachuu jalqabe. Kadhannaa kana gidduutti gara hiriyaa koo Deevid deebi'ee egaa dhimma qabatamaa ta'e qabaachuun qaba. Kiristaanummaan dhugaa ta'uu isaatiif sababii gaarii fi cimaa qabaachuun qaba jedheen. Sababiin isaa kiristaanonni waan garaagaraa amanu. Amantii garaagaraa qabu. Kiristaanonni tokko tokko kana amanu, kiristaanonni tokko tokko sana amanu. Maalidha wanti kiristaanummaa hundee dhugaa taasisu? Anis Roomaa boqonnaa 10 lakkoofsa 9 irratti isa argadhe. Phaawulos akkas jedha. Yesuus gooftaa akka ta'e afaan keetiin yoo beeksifte, Waaqayyo du'aa akka isa kaase immoo garaa keetti yoo amante fayyina bara baraa ni argatta. Gaaffii cimaa akka kaasisu beektu. Afaan keen Yesuus gooftaa akka ta'e dubbadhu fi garaa kee keessatti Waaqni isa du'aa akka kaase amanii ni fayyita. Kiristaanummaan dhugaa ta'uuf Yesuus Waaqa ta'uu qaba. Fannoo irratti du'ee sana booda du'aa ka'uu qaba. Jesus has to be God.
He has to die on the cross and then rise from the dead for Christianity to be true. Now, this is actually a very interesting case. By the time I was wrestling with some of these things, I was in medical school. As a kun dhuguma haala baay'ee nama hawwatudha. Ani yeroo ani wantoota kana keessa qaxxaamuraa ture mana barumsaa yaalaa keessan ture. Akkuma barataa waggaa afuraffaa mana barumsaa yaalaa yuunivarsiitii keessatti saayikaatiriidhaan yeroo hedduu hojjedhe. Achittis namoonni dhufanii Nabil ani waaqa jedhanii yommuu natti himan arga ture. Deebiin koo isaaniif qabu kana. Ciisaa isiniif qabna. Kottaa. Egaa waaqa ofiin jedhanii waamachuun dhukkuba. Jaarraa tokkoffaa keessatti namni tokko waaqa ofiin yoo jedhe deebiin isaa tokkodha. Maraataadha. Haa ta'u malee namni sun lakki egaa ilaalaa nan ajjeefama guyyaa sadaffaattis du'aa nan ka'a. Kunis ragaa koo isiniif qabudha. Ani waaqa ta'uu kooti jedha. Amma wanti ilaallu jira. Amma wanti arginu jira. Du'aa ka'uun Kiristoos waaqa ta'uu isaa mirkaneessa. Namni kamiyyuu waaqa ofiin jedhuu danda'a. Garuu yeroo namni tokko waaqa ofiin jedhee achiis du'aa ka'uudhaan mirkaneesse eeyyee nama amanamuudha. So the question is there evidence that Jesus rose from the dead? Gaaffiin immoo Kiristoos du'aa ka'uuf ragaan ni jiraa? Ammas namoonni tokko tokko yoo kana irratti gaaffii gaafachuu barbaadan yoo gaaffii fi deebii irratti dhiyaate xinnoo caalaatti irratti mari'achuu dandeenya. Garuu ani ragaa du'a Kiristoos ilaalee ragaan sun hundi Kiristoos du'aa ka'uu isaa agarsiisa jedheen xumure. Amma sana keessa wanti baay'ee gadi fagoo tokko jira. Sababiin isaas akka musliimaatti Quraanni Kiristoos fannifamee akka du'e dhugoomsuuf illee hin hayyamu. Quraanni suuraa Anniisaa keessatti boqonnaa 4 ayata 157 isaanitti fakkeeffame malee isa hin ajjeefne hin fannisnes jedha. Kanaaf Quraanni Kiristoos fannifamee akka ajjeefame ni gana. Haa ta'u malee yoo seenaa jireenyaa Kiristoos qorattan waa'ee kiristaanota seenaa jireenya Kiristoos qoratan dubbachaa hin jiru. Ani warra waaqa hin amanne shakkitoota beektota waaqa hin beekne kan akka Paul Fredrickson, Marcus Ford, Mart Herman isaan keessaa tokkollee kiristaana miti. Waa'ee hunda isaaniitan dubbachaa jira. Hundi isaanii yoo waa'ee jireenya Kiristoos beekuu dandeenye Pilaaxoos bulchaa biyyattii jala fannifamee du'uu isaati jedhu. Duuti Kiristoos dhugaa jireenya isaa ilaalchisee isa dhugaa ta'edha. Seenaan yoo dubbannu sun qofti dhugaa Quraanaa mormii keessa galcha. Akka musliimaattis kana waliin loluun natti ulfaate. Kana malees ragaa inni du'aa ka'eef qaba. Yoo ragaa sana irraa muraasa barbaadan kitaaba The Case for the Resurrection of Jesus jedhu kan Geerii Habermas fi Maayikil Akoonaa barreessan akka dubbistaniin isin gorsa. Kanaaf ani ragaa kana argaa Kiristoos waaqa ta'uu fi kiristaanummaan maal irratti akka ijaarame argaan jira. Kanaafuu kun Deevid waliin waggoota 3 michoomaa erga ture booda kan irratti qaqqabamedha. Kan barii tokkoon ta'e miti. Kanaafuu Deevid fi ani bakka namoonni baay'een jiranii gara manaatti deemaa jirra. Bakka juusii turre karaa deebii irratti Deevid na gaafate akkas jechuun Nabil kana yeroo dheeraaf qorachaa turte dhimma kiristaanummaa 100 keessaa iddoo kam kan taa'u sitti fakkaata. 0 irraa eegalee yoo 0 dhugaa miti ta'ee fi 100 immoo dhugaa guutuu ta'e dhimmi kiristaanummaa eessatti dhaabbata sitti fakkaata. Anis qajeelfamoota tokko irratti yaada. Eeyyee Kiristoos fannifamee akka du'e 99% dhugaadha. Inni waaqa ofiin jedheera kan jedhu 90% dhugaadha. Du'aa ka'uun isaa 90% dhugaadha. Walumaa galatti ani 80 hanga 85tti dhugaadha jedheen yaada Deevid jedheen. Innis na ilaalee Nabil egaa maaliif wangeela hin fudhattu naan jedhe. Anis Deevid sababiin isaas ani islaamummaan 100% dhugaadha jedheen yaada jedheen. Dhimma kiristaanummaa 80 hanga 85tti amanullee dhimmi islaamummaa caalaa cimaadha jedheen. Innis na ilaalee Nabil dhimma islaamummaallee gadi fageenyaan hin ilaalle naan jedhe. Anis isa beeka garuu ani baay'ee mirkanaa'aadha. Ani yeroo ijoollummaa koo irraa eegalee ragaa Quraanaa dhaga'eera. Ani yeroo ijoollummaa koo irraa eegalee ragaa Muhammad dhaga'eera. Ani islaamummaan dhugaa ta'uu isaa mirkanaa'aadha jedheen. Inni immoo tole qormaata keessa galchi. Akkuma kiristaanummaa qoratteetti haaluma wal fakkaatuun qoradhu naan jedhe. Sadarkaa shakkuu wal fakkaataa qajeelfama seenaa wal fakkaataa fayyadame. Sana boodas maal akka argattu natti himi naan jedhe. And I was very confident. I said, sure, no problem. And so I applied the same level of skepticism historically speaking. I'm going to have to be brief, but here's what I found. Ammas baay'een oofamana ture. Tole rakkoo hin qabu jedheen. Kanaafuu sadarkaa shakkii wal fakkaataa qajeelfama seenaa wal fakkaataa fayyadameera. Gabaabsuuf dirqama. Garuu kanan arge. Yesuus yeroo dubbatu fakkeenyaaf wangeela Yohaannis baay'een shakka ture. Sababiin isaas wangeelli Yohaannis beektota qeeqaatiin kiristaanotaan utuu hin taane beektota qeeqaatiin erga du'a Yesuus booda waggaa 60 hanga 70 gidduutti barreeffame. Kanaafuu wangeela Yohaannis nan qeeqa ture. Yeroo jalqabaaf namni waa'ee jireenya Muhammad barreesse du'a isaa booda waggaa 150 booda ture. Achis namni isa barreesse yookiin kitaabni sun dhabameera. Wantoonni nu qabnu immoo nama biraa kan kitaaba sanarraa kutaa tokko ol kaa'edha. Akkas jedhee kutaa kitaaba kana qofaan ol kaa'e. Sababiin isaas kan hafe amanuu hin dandeenye. Kanaafuu ragaan jalqabaa jireenya Muhammad irratti qabnu ragaa jireenya Yesuus irratti qabnu caalaa baay'ee booda dhufa.
akkasumas nama isa oolcheen amanamaa hin turre jedhamee dubbatameera. Wal bira qabuun jalqabe. Okay, seenaan Quraanaa maali? Kitaaba qulqulluu wajjin yoo wal bira qabu maal fakkaata? Okay, jireenyi Muhammad maal fakkaata? Hubadha amma yeroo ijoollummaa koo irraa eegalee Muhammad nama cimaa ta'uu isaatu natti himamaa ture. Muhammad nama siyaasaa guddaa, nama dippiloomaasii guddaa, jeneraala guddaa, hoogganaa guddaa akka ture natti himamee ture. Abbaa warraa guddaa fi haqa dubartootaa kan tiksu akka ture natti himamee ture. Warra gadadoo kan tiksus ture. Akka kanaan musliimonni Muhammad ilaalu. Kanaafuu yoo musliimonni Muhammad kabajan nama akkasii nama beekamaa fi guddaa kana kabaju. Garuu yeroo ani ragaa seenaa qo'adhu booda yookiin kan duubatti hafe qofaa utuu hin taane baay'isee amanamaa hin turre. Garuu yeroo ani dubbii isaa dhuguma ilaalu Muhammad inni fuula seenaa keessa jiru Muhammad onnee musliimota keessa jiru irraa adda ture. Walii isaanii keessaa tokko filachuu akkan qabu hubadhe. Yoon ani nama dhugaa ta'uu barbaade fi qormaata Deevid fudhachuu fi qajeelfamoota seenaa murteessaa fayyadamuu barbaade kun yeroo ani jiraachuu qaba jedhee amanu ture. Yeroo ammaa kanaafuu Muhammad irratti hirkachuu hin danda'u. Kanaaf Quraana irratti hirkachuun qaba ta'a jedhe. Sababiin isaas musliimoonni shahaadaatti amanu. Musliima ta'uuf shahaadaatti amanuu qabda. Innis laa ilaaha illallahu Muhammad rasuulallah. Waaqni biraa hin jiru Allah malee Muhammad ergamaa isaati kan jedhudha. Kanaafuu Waaqni biraa hin jiru Allah malee. Sana Quraanaan tiksuuf yaale. Akkasumas Muhammad ergamaa isaati. Sana jireenya isaa qorachuun tiksuuf yaale. Kutaan kun hin hojjenne. Kanaafis gara Quraanaa deebi'ee Quraanni dubbii Rabbii ta'uu qaba jedhe. Sababoota difaanaa hunda kan yeroo ijoollummaa koo irraa eegalee natti himame Quraanni maaliif dubbii Rabbii akka ta'eef deeme. Quraanni gonkumaa hin jijjiiramne jedhameera. Quraanni of keessaa dinqii qaba jedhameera. Beekumsa saayinsii dinqisiisaa. Quraanni raajii fuulduraa qaba jedhameera. Akkuma ani himannaa kana hundaa qorachuu jalqabeen, akkuma ija qeeqaa kan kiristaanummaa irratti fayyadamee hojiirra oolcheen diigamuu jalqabe. Yeroo ati fayyadamtu ammas nan jedha ilaalcha addunyaa adda addaa hedduu erga ilaalte booda yeroo ati sadarkaa shakkii wal fakkaataa kiristaanummaatti fayyadamtu ilaalcha addunyaa biraa kamiyyuu irratti yoo fayyadamtu kiristaanummaan yeroo hundumaa ol baati. Baay'ee ol baati jechuu kooti. I had a conversation just the other day with some friends at Oxford who were atheists. And they were telling me, Nabil, I have issues with Christianity here, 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 and here. And I said, I see that. But apply those same skeptical criticisms to atheism. And all of a sudden, a look of realization dawned upon them. Guyyaa biraa michoota koo Yuunivarsiitii Oksforditti argaman warra Waaqa hin amanne waliin haasawaa ture. Nabil, ani kiristaanummaa wajjin rakkoo asitti fi asitti qaba. Anis nan argaa. Garuu qeeqa shakkii wal fakkaataa sana Waaqa dhabdummaatti fayyadame. Battaluma sanatti iftoominni tokko isaanitti dhalate. Sababiin isaas wal bira qabuu jalqaban. Akkasumas Guinness namni Raavii Zakkaariyaa International Ministry wajjin hojjetu akkas jedhe. Wal bira qabuu fi garaagarummaan haadha iftoominaati. Ani yeroo Islaamummaa kiristaanummaa wajjin wal bira qabu kiristaanummaan baay'ee olaantummaa akka qabu hubadhe. Amma kun yeroo addunyaan koo rakkoo keessa buutedha. Sababiin isaas battalumaan wangeela fudhachuu hin dandeenye. Yoon sana gochuuf ta'e maatii koo irratti qaanii guddaa fida ture. Maatiin musliimaa yeroo baay'ee kabajaa fi qaanii kan jedhaman baay'ee irraa dhufu. Kanaafuu yaada tokkoon isiniif kenna. Wanti akaakayyuun koo hojjete hundi, wanti akaakayyuun koo guddaan Islaama lallabuun hojjete hundi kabajaa fi boonuu hawaasa keessatti ijaaruuf ture. Yoo ilmi isaanii guddaan kiristaana ta'e kabaja jireenya isaanii guutuu keessatti argatan hunda diigeera jechuudha. Akkasumas ani qofti kan maatii koo irraa qaaniidhaan ilaalamuun ta'u. Maatiin koo, haadha koo fi abbaa koo kan jireenya isaanii guutuu natti dabarsan yoo ani kiristaana ta'e isaanittis qaaniin fida. Akkasumas maqaa gaarii isaanii lafa keessan harkisa. Amma jireenyi isaanii murtoo koo irraa kan ka'e ni diigama. Kanaafuu yaadonni akkasii kun musliimni tokko yommuu kiristaana ta'uuf yaadu baay'ee ulfaataa jala taasisu. Kana irratti Islaamummaa keessatti seera murtaddummaa jedhamutu jira. Akka aadaatti yoo dubbatamu. Xiqqoo caalaa ifa gochuuf manneen barumsaa sunnii Islaamaa aadaa hundi afurii fi manneen barumsaa guddoon Shi'aa Islaamaa aadaa hundi sadeen yoo Islaamummaa dhiiste haalota adda addaa keessatti ajjeefamuu dandeesseedha. Haalota irratti walii hin galan. Garuu hundi isaanii ta'uu akka danda'u walii galaniiru. Kanaafuu musliimni tokko jireenya hawaasummaa isaa dhiisuu akkasumas jireenya hawaasummaa maatii isaa diiguu akkasumas jireenya ofii isaayyuu dhiisuu isaa yaaduu qaba. Sababiin isaas seera murtaddummaa irraa kan ka'e. Achiis yoo kana hundumaa irratti dogongoraa taate Quraanni gara ibiddaa deemta'edha. Wanti hundi dhuguma wal qixa. Namni tokko Islaamummaa dhiisuuf yoo yaadu baay'ee ulfaataa jala taasisa. Kanaaf yeroo kana keessatti jilbeeffadhee kadhannaalee guyyaa guyyaa keessatti yookiin yeroo solaataa koo fi yeroo solaataa koo kan alaa keessatti gaafachuu jalqabe. Yaa Waaqayyo ofii kee akka naaf mul'istu barbaada. Ilaaleen jira. Islaamummaan dhugaaf fakkaatu. Kana jechuu koof dhiifama naaf godhe. Kiristaanummaan dhugaa fakkaata. Kana jechuu koof dhiifama naaf godhe. Ati eenyu akka taate natti himuu dandeessaa? I have looked and it looks like Islam is not true. Please forgive me for saying that. And it looks like Christianity might be true. Please forgive me for saying that. Can you tell me who you are? Now,
to give you a little bit of understanding and insight into Islamic culture. Amma aadaa islaamummaa irratti hubannoo fi ilaaltuu xinnoon isiniif kenna. Girdoon akka kiristaanonni amananitti hin tarsaane. Islaamummaa keessa girdoon ammas ni jira. Musliimonni waaqa wajjin hin haasa'an. Nabiyyoonni illee waaqa wajjin hin haasa'an turan. Nabiyyoonni malaa'ikota waaqa wajjin dubbatan wajjin haasa'an. Kanaafuu musliimonni odeeffannoo waaqa irraa qajeelchanii fudhachuuf qophaa'uu miti. Hundi isaanii sadarkaa sana hin qaban. Isaanis akkasitti yaadan. Garuu karaa tokkoon musliimonni waaqa irraa qajeelchanii dhaga'uu danda'u. Namni beeku jiraa? Abjuu. Musliimonni abjuu waaqa irraa qajeelfamaaf argachuu akka danda'an amanu. Kanaafis abjuu qajeelfamaaf waaqa gaafatu. Kadhannaan addaa tokko kan salaata istikhaaraa jedhamu yoo jiraatu achitti musliimonni jilbeeffachuun yaa rabbi abjuudhaan na qajeelchi jedhu. Abbaan koo hojii isaa abjuu sana irratti hundaa'ee filate. Obboleettiin koo abbaa warraa ishee abjuu irratti hundooftee filatte. Yoom socho'uu akka qabnu kan murteessine abjuu irratti hundoofneeti. Kana malees abjuuwwan kana keessaa muraasni raajii dhugaa ta'anidha. Fakkeenyaaf haati koo yeroo abbaa koo wajjin heerumtu abjuu keessatti sanyiiwwan 4 lafa keessatti facaastee isaan keessaa 2 muka guddaa yoo ta'an 2 immoo hin guddanne. Adeera ishee bira dhaqxee abjuu kana qabachuu isheetti himte. Adeerri ishees ati eebbifamtuudha. Rabbi sitti himeeraatii yeroo 4 ulfoofta. Akkasumas ijoollee 2 fi ulfa baasuu 2 qabaatta jetteen. Waggoota 17 booda wanti dhuguma ta'e sana ture. Seenaawwan nama sodaachisan tokko tokko isinii wajjin qooduu nan danda'a. Garuu yeroo gahaa hin qabnu. Kun yeroo baay'ee ni ta'a. Amma maaliif ta'a? Sababoota adda addaa qabaachuu danda'a. Waaqayyoota abjuu sana kennaa? Wanta biraatu abjuu sana kennaa? Wantoota adda addaa ta'uu danda'a. Kun yaada koo miti. Yaadni koo musliimonni abjuu irratti hundaa'uun waaqa irraa dhaga'uu eegu. Akkasumas karaa isaaniin kana amanuuf sababa gaarii qabu. Kanaafis isaanii waaqa abjuu fi mul'ataaf gaafadhe. Dhuma irrattis mul'ata tokkoo fi abjuu 3 argadhe. Abjuu lammaffaa isinittan hima. Sababiin isaas inni anaaf humna qabeessa ture. Waan ifa ta'e barbaade. Waaqayyo abjuu ifa ta'e natti kenne. Kana malees yeroo kanatti waggoota 4 ta'eera. Deevidii fi ani kiristaanummaa fi islaamummaa irratti mari'achuu erga jalqabne. Abjuu kana keessatti balbala dhiphoo tokko cinaatti dhaabbadheera. Balballi kun anaaf gahaa, dheerinni isaa anaaf gahaa ture. Gadi fageenya 500 yookaan 7 qaba. Kan birkiidhaan ijaaramee fi balbala dhiphoo fakkaatu. Yeroon balbala sana keessa ilaalu kutaan nyaata baay'een minjaalota geengoon namoota nyaata kana nyaataniin guutameera. Nyaatni dhiyaateera. Namoonnis uffata gaarii uffatanii jiru. Akka cidhaa fakkaata. Nyaata jalqabuuf jiru. Garuu ammas hin jalqabne. Hundi isaanii gara sana ilaalaa jiru. Abbaan manaa yookiin dubbataan yookiin namni tokko dhufee nyaata kana akka jalqabu eeggataa jiru. Anis kutaa sana keessatti galuun barbaade. Sababiin isaas kutaan sun jannata akka ta'e beeka. Garuu hin danda'u. Sababiin isaas balbala sana cinaatti Deevid michuun koo jira. Innis taa'ee eeggataa jira. Ana hin ilaalu. Garuu akka inni na qabee ani isa bira darbuu hin dandeenye ture. Kanaafis abjuu keessatti ani waliin nyaanna jedhee yaade jedheen. Innis deebii hin laanne naan jedhe. Abjuu keessatti ani jannata akkan galuuf affeerraa Deevid fudhachuu akkan qabu beeka ture. Garuu asitti wanti nama raasu jira. Yeroon dammaqu Deeviditti bilbilee abjuun kun maal jechuu ta'uu danda'a jedheen gaafadheen. Yeroo jalqabaaf nama bilbila irratti ija isaa naanna'u dhaga'e. Nabil abjuun kun ifa baay'ee qaba. Ani siifii kun nan barbaachisu. Kitaaba qulqulluu irra deemi jedhe. Anis maal jechuu keeti jedheen. Innis Luuqaas 13 irratti deemi jedhe. Deevid macaafa qulqulluu isaa beeka ture. Macaafa qulqulluu barumsaa yookiin hiika waliin qabu natti kenneera. Anis Luuqaas 13 irratti deebi'ee barruu guddootiin kan barreeffameen arge. Balbala dhiphoo. Yeroon kana argu onneen koo dhoofte. Sababiin isaas mallattoon abjuu koo keessaa inni humna qabeessa ture. Ani dubbisuun jalqabe. Isiniif gabaabsuuf bu'uurumaan wanti ani jedhu Yesuus mandarootaa fi gandeen keessa darbee hundumaatti barsiisaa gara Yerusaalemitti in deema ture. Namni tokko yaa gooftaa fayyuuf kan jiran muraasa ta'u moo jedhee gaafate. Yesuus garuu hunduma isaaniitiin balbala isa dhiphoodhaan ol galuuf wal dorgomaa. Isinittan hima'oo namoonni baay'een kanaan ol galuudhaaf karaa barbaadu garuu hin danda'an. Egaa abbaan manaa kee balbalicha erga cufee isin immoo ala dhaabbattanii balbala rukutaa yaa gooftaa nuuf bani jettanii ni waamtu. Abbaan manichaa immoo ani isin hin beeku lafa isin dhuftanis hin hubadhu jedhee isiniif deebisa jedha. Kutaa kitaaba qulqulluu kana duraan dubbisee hin beeku. Waaqayyo abjuu akkanaaf kenne beeka. Fakkeenya kana gidduus na buuse. Bakka ani dhaabbadhee akkanatti hime beeka. So I looked up at God and I said, God, I need another dream. Don't judge me, Christians. So I asked for another dream. God gave me another dream. Kanaafis ani Waaqayyoon ol ilaaleen yaa Waaqayyo abjuun biraa naaf barbaachisa jedhe. Kiristaanota natti hin faradinaa.
Kanaafuu abjuu biraan gaafadhe. Waaqayyo abjuu biraa natti kenne. Sana booda yeroo bonaa sana dhuma irratti gara mana barumsaa yommuun oofu nan yaadadha. Yeroo kanatti waggaa lammaffaa mana barumsaa yaalaa koo jalqabaan jira. Haasawaa jalqabaa David waliin kan hin godhe waggaa jalqabaa kolleejjii koo ture. Kanaafuu amma waggaa lammaffaa mana barumsaa yaalaa koo jalqabaan jira. Garuu yeroo kanatti abjuu sadi qaba. Ragaa kana hunda qaba. Waaqayyo irraa qajeelfama qaba. Garuu ammas hin jijjiiramne. Sababiin konkolaataa koo dhaabuuf dirqame kana. Yeroo gara mana barumsaa oofu Waaqayyoon yaa Waaqayyo maal gochuu akka qabu beeka. Garuu bo'uuf yeroo na barbaachisa jedheen. Egaa maaltu isin rakkise? Inumaan bo'aa jira. Konkolaataa keessatti oofuun laalaan jira. Gara mana barumsaa deemuuf haala gaarii keessan turre. Kanaafuu gara mana jireenyaa koo deebi'e. Maal akkan hojjechaa jiru hin beeku. Kanaafis quraanaa fi kitaaba qulqulluu baaseen yaa Waaqayyo natti tasgabbeessi jedhe. Quraana banee dubbisuu jalqabe. Yeroo jalqabaaf jireenya koo keessatti quraana sababa amantaaf utuu hin taane qajeelfama dhuunfaaf dubbisuun jalqabe. Yeroo ani tasgabbiif barbaadu quraana keessatti hiyyanni nama gaddee tasgabbeessu tokkollee hin jiru. Kanaafis kitaabni kun jireenya koo irratti hin hojjetu jedheen hubadhe. Sana booda isa kaa'een gara kitaaba qulqulluu deebi'e. Kitaaba qulqulluu keessatti eessaa akkan jalqabu hin beeku jedhe. Qajeelfama dhuunfaaf gara isaa dhaqee hin beeku. Isa diiguuf qofaan deema ture. Kanaafuu egaa gaariidha. Kakuu haaraa irraan jalqaba jedhe. Maatiyus boqonnaa 1 bane. Sanyiiwwan hedduun arge. Kanaafis isaan dhiise. Sababa qaba ture. Ani musliiman ture. Sababni keessan maal akka ta'e hin beeku. Dhiiseen darbe. Maatiyus boqonnaa 5 ga'uun naaf yeroo hin fudhanne. Achitti warri garaan isaanii gadde haa gammadan. Isaan jajjabina in argatu jedha. Yeroo dubbiiwwan sana argu fuula kitaaba sana irraa akka elektiriikii natti dhaga'ame. Fuula kitaabaa sana irraa utaalee onnee koo tuqe. Wanta akkasiitu natti dhaga'ame. Dubbiiwwan kana yeroo dubbisu keessa kootti isa kanatu natti dhaga'ame. Yesus kana anaaf jedhe. Isin dhiisaa waggoota 2000 dura anaaf jedhe. Achi boodas kiyyattoota tokkoon isaanii onnee koo keessaan dubbisuu jalqabe. Kitaaba qulqulluu wajjin haasawaa jiraachuutu natti dhaga'amuu jalqabe. Waaqayyoon gaafii tokkoon gaafadhe. Yaa Waaqayyo, kadhannaawwan koo dhaga'uu kee akkamittan beeka? Achis miltoo kitaaba qulqulluu barumsaa irratti dubbise. Akkas jedha. Yoo beekuu barbaadde Waaqayyo kadhannaawwan kee dhaga'uu isaa 1 Yohaannis boqonnaa 5 irra deemi. Sirrii buum. Kanaafuu kitaaba qulqulluu garagalchee dubbisuun itti fufe. Dhuma irrattis Maatiyus boqonnaa 10 itti ga'e. Maatiyus boqonnaa 10 akkas jedha. Eenyullee namoota duratti eenyu akkan ta'e dhugaa ba'ee yoo mul'ise, anis abbaa koo isa waaqa irra jiru duratti dhugaa nan ba'aaf. Eenyullee namoota duratti yoo na gane garuu, anis immoo abbaa koo isa waaqa irra jiru duratti isa nan gana jedhe. Hubadhaa, ragaa na barbaachisu hunda qaba ture. Qajeelfama hafuuraa ani gaafadhe hunda qaba ture. Amma immoo sagalee Waaqayyoo ta'uusaa beekee sagalee Waaqayyootiin jajjabina miiraa argadheera. Garuu ani hin labsine ture. Kanaafuu ani Waaqayyootti ilaalee, yaa Waaqayyo yoon kana godhe garuu maatii koo dhiisuun qaba jedheen. Lakkoofsota itti aanan Maatiyus boqonnaa 10 beekuu barbaaddu? Namni abbaa yookaan haadha anarra jaallatu anaaf hin ta'u jedha. Akkan isa dubbiseen, yaa Waaqayyo kun warra koo qofa miti. Jireenya koo guutuudha. Lakkoofsonni itti aanan akkas jedhu. Namni fannoo isaa baatee na duukaa bu'uu hin barbaanne anaaf hin ta'u. Eeyyee Waaqayyo gatii beeka. Gatiin musliimonni har'a baasuu qaban, gatiin ati yoo kana dhageessu baasuu dandeessu, gatii haaraa miti. Gatii bartoonni jalqaba irraa kaasee baasuu qabanidha. Gatii nuti hundi baasuuf qophaa'uu ta'uu qabnudha. Yoo Yesuusii duukaa buunu. Deebi'ee jilbeeffadhee nan kadhadhe. Yeroo Waaqayyo waa'ee cubbamootaa natti himu kadhannaa akka musliimotaa fakkaatu tokko nan kadhadhe. Garuu akkan jedhe nan yaadadha. Gooftaa Yesus akka taate nan amana. Siifis nan bulaan. Cubbuu koo irraa na baraaruuf fannoo irratti duutee du'aa kaateetta. Galatoomi. Jireenya kootiin si hordofuu nan barbaada. Yeroodhaaf wangeela amaneera. Garuu wangeela guutummaatti hubadhe jedheen yaadu. Kunis guyyaa muraasa booda ture. Yeroo abbaa koo jireenya koo keessatti yeroo jalqabaaf booyu arge. Abbaan koo waggaa 24f humna galaanaa Ameerikaa ture. Kanaaf inni fakkeenya jabina koo ture. Suppermaan koo fakkaata ture. Kunis waan inni anatti himedha. Kunis waan inni jedhe hunda ture. Nabil har'a lafeen dugda koo akka keessaa narraa buqqifame natti dhaga'ama. Haati koo immoo homaa hin jenne. Akkuma ifti tokko hanga guyyaa sanaatti ija ishee keessa ture, ana immoo dhaamse ta'e. Sana booda akka duraa hin turre. And after that conversation with them, I just fell on my knees and just started saying to God, God, why didn't you kill me? Why didn't you kill me, God? Because before they found out I was a believer, I was saved, I would go to heaven if you killed me, I'd be happy, you'd be happy, they'd be happy, we'd all be happy. Ergan isaan waliin haasa'e booda jilbeeffadhee Waaqayyoon kadhachuu jalqabe. Yaa Waaqayyo maaliif na hin ajjeefne? Maaliif na hin ajjeefne? Sababiin isaa isaan dhugaa baatessa ta'uu koo osoo hin beekin dura ani fayyee ture. Yoo na ajjeefte gara jannataa deema ture. Anis nan gammada, atis ni gammadda, isaanis ni gammadu. Nuti hundi ni gammanna ture. Utuu na ajjeefte, utuun isaanitti hin himin dura maaliif na hin ajjeefne?
Yeroo sana ni beekta akkamitti yeroo tokko tokko boochu wantoota irra deddeebitee dubbachuu jalqabda. Akkanan jedheen maaliif na hin ajjeefne maaliif na hin ajjeefne garaa koo keessaa wantoota adda addaatu ba'a. Eeyyee akka hancuufaa fi imimmaanii fi qufaa'aa anis yaa Waaqayyo maaliif na hin ajjeefne yommuun kana jedhaa jiru jechoota kanan dhaga'e. Kun waa'ee keetii miti. Yeroo sana jireenyi koo, tiyooriin koo, wanti hundumtuu deebi'ee jalqabame yookaan ni haaromfame. Achirraa ka'ee gara alaatti deeme. Karaa irratti kun halkan guutuu boo'uu qaba. Kanaaf kun ganama itti aanudha. Gara alaatti deeme. Kun jecha beekamaa fakkaata. Garuu dhugaadha. Wanti hundumtuu adda ta'ee mul'ate. Mana jireenyaa sana ture, mana sana ture, daandii sana ture. Garuu hundi isaanii adda ta'anii natti mul'atan. Wanti hunda caalaa adda ta'ee mul'ate tokko yeroo nama karaa qaxxaamuraa deemu tokko arge ture. Kana dura yeroo 100,000 lakkaa'amu argeera. Garuu yeroo jalqabaaf kun nama salphaa qofa akka hin taane hubadhe. Kun nama Waaqayyo isaaf du'uuf fedhii qabudha. Maaloo yaadaa? Jireenya koo guutuu musliima ta'ee Waaqayyo teessoo isaa irra taa'a. Addunyaa kana gonkumaa hin seenu. Gubbaa taa'ee nu bulcha. Waan hedduu akka hojjennuuf nuuf kenna. Dhuma irrattis nu murteessa yookiin firdii kenna jedheen amana ture. Garuu seenaan kun Waaqayyo addunyaa xuraa'aa kana keessa seenuuf fedhii qaba ture. Akkasumas mataa isaa gadi qabee akka namicha muka hojjetutti jiraachuuf fedhii qaba ture. Nama dhuma irratti saganu waliin jiraachuuf fedhii qaba ture. Sana booda fannoo irra dhaqee cubbamootaaf dhiphatee du'uuf fedhii qaba ture. Waaqayyo keenya kan uumama hundaa uume, urjiiwwan samii keessa jiran hundas sammuu isaatiin fide. Waaqayyo sun du'uuf fedhii qabaa? Akka inni nu jaallatu himuun isaa nuuf du'uuf fedhii qabaachuu isaati. Kunis waan inni jedheedha. Akkuma ani isin jaalladhe isin wal jaalladhaa. Yoo ani nama karaa qaxxaamuraa deemu ilaaluuf fedhii qabaadhee guyyaa isaanii akka jiraatan dhiise ani immoo isaan jaalachuuf fedhii hin qabu. Isaaniif du'uuf qophaa'aa miti taanaan yeroo sana akkamittan Yesuus duukaa bu'a. Yoo inni namoota isa irratti cubbuu hojjetaniif du'uuf fedhii qabaatee ani immoo fedhii hin qabu ta'e Yesuus duukaa bu'uun maal jechuudha? Akkamittan deeggaraa Yesuus ta'a? And in that moment, I realized what the gospel was. Yeroo sana wangeelli maal akka ta'e hubadhe. Wangeelli waan dhageessee amantu qofa miti. Yoo jireenya kee hin jijjiirre si hin tuqne jechuudha. Yeroo sana Waaqayyo kun waan hundumaa caalaa gatii akka qabuun hubadhe. Seenaan kun jireenya keenyaan waliin qoodamuu qaba. Jireenyi keenyas harka isaa keessa jira. Yoo har'a duune kunuunfamna. Garuu namoota biliyoonaan lakkaa'aman, baay'inaan biliyoonaan lakkaa'aman jireenya akkasii hin qaban. Yoo jireenya keenya sekoonditti isaanumaaf jiraanne qofa yeroo sana Waaqayyo kana dhugaan kabajna. Inni jireenya nuti jiraachuu qabnu jiraachuuf, du'a nuti du'uu qabnu du'uuf fedhii qaba. Inni Waaqayyo keenya. Kunis seenaa kooti. God, who was willing to live the life we should have lived, to die the death that we should have died. That's our God. And that's my story.